Islaamuma Oromootu Rabbiin fa sodaate moo Kiristaanuma Oromootu Waaquma isaa sodaate moo maal inni warri Itoophiyaa hoogganu kunniin Waaqa biraa qabaa? Yoo guddate Waaquma lama qabduu bar. Tokko Islaamuma tokko Kiristaanuma. Isaan sun iyyuu Waaqa isaa san hin sodaanne si ajjeesuu jira. Isaan sunuu si ajjeesuu jira. Amma Amaara Islaamaa tokko yoo laalte Amaara Islaamaa Islaamummaadhaaf harki inni sirraa qusatu hin jiru si ajjeesa. Amaara Kiristaanaa Kiristaanummaadha Oromoo Kiristaanaa jira. Oromoo Islaamaa jira. Amaara Kiristaanaa jira. Amaara Islaamaa jira. Ni beekna bareechinee. Garuu ammoo Amaarri Kiristaanaatiif Amaarri Islaamaa ajaja sana godhatanii Oromoo lachuu ni adamsu. Oromoo Kiristaanaatiif Oromoon Islaamaallee adamfa gubachuu jirtaa'u. Waaqni ati gabbartu isaan wajjiin isa kami mee? Rabbiin ati addatti sodaattu sun kami? Inni Rabbiin isaa ka ajaja irraa fudhatee dhufee gaaza sitti naqee si gubu sunoo kami? Amma walumaa galatti sheekoleen Oromootiif qeesiin Oromoo gabrummaa ba'aa guddaa nutti fiduu jira. Sodaa guddaa keessa waan seentaniif peepsii tokkoof sobamaa akkuma abbaa gadaa hoolata arguu jirtan. Kan mootummaa kursii jalatti qabuu ka'eedha. Amma manni isaatuu saamame. Kunoo haa galateeffatu kaa mootummaa gaafa sana ni jabeessinalee mitiire. Mootummaa saamame ofii isaatii. Namni waan dhufu hin beekin, waan ta'e hin beekin, waan dhufu hin beeku kaa. Waan dhufu wallaaluu irraa gaafa sana namicha kursii jalatti qabame har'a immoo takka takkaan qaqqabuu jira. Waan isaan mana keessaa qaban harkatti adamsuu jira. Kuni ammoo iyyuu yakka guddaa osoo hin taane yakkamtoonni osoo warra sanas hin taane yakkamaan numa mataa keenyaadha. Waa hubachuun duratti harka dhoofneef, itti galle, ni deeggarre, ni tumsineef. Kun hundi miidhaa ta'e. Sheekoleen Oromoo, qeensiin Oromoo keessaayyuu ani warra kanarratti kan xiyyeeffannoon kiyya deebi'e. Yoo haqa keetiif du'uun shahiidee siif hin taane taate, Islaamaan barsiisattee nu rakkisaan oolin. Namaa du'u jira. Namaatu du'u jira laal. Gabaabdumatti Ani sheekaan, ani olomaan, ani qur'aanaan beekaan qur'aana keessatti haqa kee irratti shahiideedha jedhee bakka san yoo ati himuu didde nuti warri abdii kute siif himna. Bakka kana hin himtu taanaan amantiin ati nutti himaa ooltus hin jiru. Ni baranna. Haqa keenya irra amma haqa isaa irratti Oromoon lafa isaa irratti ajjeefamee ibiddaan gubatee itti argisiisan. Morma irraa muranii mukatti suuqanii keessa deemanii itti mul'isuu jira magaalaa keessaan naannaanii. Horii irraa saamuu jiru. Yoo haquma kee kana argaa Rabbiin sodaadhu jedhe kitaabni bakka sani nuu haa qara'amu. Takka ammoo nutti himuu haa dhiifamuuyyu. Qeessiin harka lubbuu namaan balleessin cubbuudhaa jedha. Lubbuun tee tabaddu sunoo maalisiin? Kan nama si balleessu cubbuu erga hin ta'ini Ati yoo nama ajjeeste, yoo nama waa nama si ajjeesu ajjeefte erga cubbuu ta'e, ati maa duuta ree kan cubbuu irraa bilisa? Maa si ajjeesu? Ani gabaabdumatti ani hin beeku rakkoon Itoophiyaa keessa jiru Oromoon guutumatti feetu pirezidaantii ta'i, feetu Illaminaanuweerii ta'i, feetu waaqeffataa ta'i, feetu Ortodoksii ta'i, feetu Pheenxee ta'i, feetu Kaatolikii, feetu Islaamikii ta'i. Du'u jirtaati Oromoon kun hunduma jiru. Takkumaati. Atiitu amantii 17 qaba malee Sirni si ajjeesu tokko qofaadha. Oromoma taatee jiraachuun kee yakka hin danda'amu. Kana jala muriitii ofitti himi. Kanaafuu rakkina kana hamaa kana keessatti ilmaan Oromoo rakkatanii miidhamanii salphachuun waan badii isin gootan irraa kan ka'e har'a dargaggeessi biyya kana keessatti boora'ee isiniin jedha. Hayyoonni Oromoo addunyaa irra jirtan quba nu qabaadhaa. Akkasii rakkoon keenya kanaadha. Hubadhaa isin jedha. Namni biraa Qeerroo! Qeerroo! Jirtu! Eessa jirtan? Karaa eessaa galuu barbaaddan? Oromiyaa! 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 Har'as! Borus! Wbo! Wajjin! Jirra! Jirra!